Kaatan fuula keessatti ka'aa jee jechuudha. Akkas jee fuula dubbatee maalitti aanse fuula booda? Wa eeydeekum harka keessan ammaas dhiqaa jee. Wamsa'uu biru'uusikum mataa keessan haqaa jee. Ammaasoo waarjulakum ilal ka'beyni jee. Akkasimi tartiibuma inni deeme kanaan deemaa jechuun waliin dabarsinaadha. Saniifuu maal godhuu deema tartiiba eeggachuun dirqamaa jechuudha. Ibda'uu jee ajaje jechuudha. Yoo ajaja ta'uu baate nabda'u ni eegalla bimaa bada Allahu bii waan rabbiin eegalee eegalla jee. Himichaatiin jecha himichaatiin ammoo hoggaa himuus akkas jee. Saniifuu wal duraa duubata akkuma rabbiin dubbatanitti deemna malee miila faadhaan ol hin kaafnu jechuudha. Saniifuu fuularraa fuuneeti harkatti aansinee mataa hinee gurraa hinee akkasin miila dhiina malee wal keessa dabarsuu hin qabnu tartiiba eeggachuu qabna. Akkuma rabbiin dura dubbate humna rabbiin dura dubbate dura hojjannaa tan itti aansetti aansinaa tan inni booda aanses akkasuma booda aansinaa. Madmadaa fi istinshaaqni faan ooyisa kutee faqsiluu wujuhakum jeemire fuula keessatti qaajee saniifuu dirqama fuulaa kan keessa gala jechuudha. Jarri kun hundinuu fuula keessa jira harka gara jalqabaa dhiqachuun kan dirqamaa mi jennee nutummaanu. Yoo najaasaan tuquu beeyne immoo sun najaasaadha. Asii wajji walitti hin deemtu sun. وعنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii ni ta'e eenyume inni waanuun eenyusa Jaabir ilma Abdillaa irraa odeeffame ergamaan rabbii ni ta'ee jeemma. Idaa tawaddaa yeroo wudu'atu ni ta'e adaara almaa'a jechuun bishaan kanaan leessu ta'e jechuudha. Ala mirfaqee ciqilee isaa lamaanirra kanan naanneessa jechuudha. Aboo kun silaa hadiisni odoo waan sahiha ta'u taate ciqileen harkaa wajji dhiqamtii dirruma baatee nu dubbate jechuudha. Amma kun maal jedhee adaara almaa'a bishaan naanneessa akkana godheeti jechuudha. Alaa mirfaqee ciqilee isaa lamaanirra kanan naanneessa jee gamaa gamanaan. Hadiisa Daaraqutnii baasee biisnaadin daciifin sanada laafaadhaan sararri isaa laafaadhaa jechuuf deema jechuudha. Duubaree hadiisni kun laafa maaltu keessa jira dhiiroo? Eenyu keessa jira fi isnaadii sanada hadiisa kanaa keessatti Alqaasim ibnu Muhammad ibnu Aqiil namticha Qaasim Muhammad Aqiil jedhamu jira. Matruukun jechuun inni kun lafa dhiifamaadha. Da'afahu Ahmadu Ahmad isa sadi laaffite wabnu Muciinin ibnu Muciinis ni laaffite wagayruuma namoonni biraatis laaffitan hadiisni isaa fudhataman qabu jechuudha. Hadiisni isaa da'iifaa lafatti irra jedhu bira kuti. Hukmiin isaa oduu baree ma'anaan isaa tun bakka jirti moo bakka hin jirtu yoo jennu riwaayaa muslimii jira jan Abi Hureyraan radiyallahu anhuudha. Wudu'atee akkaataatti ergamaa wudu'atee uummata agarsiisuudhaaf ciqilee isaa dhiqee hattaa sharaa filatu dija sun. Hanqa irree asii tana xiqqootti ol deemutti jechuudha. Ciqilee bira kutee karaa kana hunda dhiqe je. Reefu ifumaafuu maal jeme? Faman istata'a minkum an yuxiila ghurratahu falyaf'al je. Haa dheereessuu je saniifuu Abi Hureyraan bakka tanatti ciqilee dhiqee bira ol kutee dhiqee uummata agarsiise. Hukmiin isa kanaa bakkuma jirti jiini ati. Sananni isaa immoo bakka hin jiru. Hasanun ligayrii jechuu bara kana jechuun. Hayya deemi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي هريرة irraa odeeffame ergamaan rabbiin ijee jaayya. لا وضوء Laa wudu'a jechuun wuduun hin jiru jee matumaanuu yaa. لمن لم يذكر اسم الله عليه Nama maqaa rabbii isarratti hin dubbatiniif wuduunummaanuu hin jiru jee. Saniifummaa maqaa rabbii dubbatuun shartiidha jechuuf deema hadiisni. Kana dabarsuuf maal ta'uu qaba jabaa ta'uu qaba hadiisni jechuudha. Mee deemi dura sanada isaan laallaa. أخرجه أحمد وأبو داود Laa wudu'a jechuun wuduun hin jiru jee. Laa kanallee maal godhuu deema ammaa? Laa naafiyatun lil jinsi ta'amalu amala inna tansibul isma wa tarfa'ul khabara jan. Jinsumaa dhabamsiisuu deemti. Fakkeenyaaf ammaa laa rajula fi daari gidee jenne. Gurbummaa wanni gurbaa jedhamu takka mana kana keessa hin jirtu jechuudha. Mana keessa wanni jiru waan biraati malee gurbaa wanni jedhamu takka hin jirtu. Amma wuduunummaanuu bakka hin jiru matumaanuu namni sun wudu'annee jechuuf deemamma. Nama maqaa rabbii irratti hin dubbatiniif wudu'a kanarratti bismillaa kan ji'iniif wuduunummaanuu hin jiru. أخرجه أحمد وأبو داود. حديث أحمد أبو داود باسه. وابن ماجه بإسناد ضعيف. ابن ماجه باسه خرا لا فادان. والترمذي عن سعيد بن زيد. الترمذي إني با سعيد المزيدي را باسه خرا براتين. وأبي سعيد نحوه. أكسم ما سي أبا سعيد الرا إسناوه. فكاتم حديث خنا باسه جرا جمع دين خرا براتين كفر ديابر. وقال أحمد. أحمد رجع ما ولما غلطوا. لا يثبت فيه شيء. لا يثبت جتون بكنجيرو جي. لا يثبت جتون الرجعو في جتون حكمي تنخيتتي جتودا. بسم الله جتون نمني بسم الله نجي وجوني تا بكنجيرو جتون تنخيتتي واني تكلم بكنجيرتو جينوما واني قل قلنا أبو تك بكتنا تجيرتو جرتو تنانو دبرسو هندن ديو من خراب راد ابن وقال لما سيسي حديث أبي هريرة تقف أجرا سنيس تقوم قبا كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه بسم الله فهو أجزم جه وأنما شرف قباتك خبجا قباتك فبسم الله نيقل من فهو أجزم جه والنسون أكنما قماتان تبوتي تجمع مراد جه قطع بركان قبض يجورا أجزم جه جزام نوما غرتي جزام هم نراجر جه سنيفو والنسون قوتو متي إرورا جه sun ammoo maal jechuu kennere wuduuni bakka jira abaduu immoo guutuu miti jechuu kenne sun hadiisni kanarra xiqqoo inumaa inni fooyya'insa qaba jechuudha. Sunis tuquma qaba hadiisni maasiisi. Walumaa galattu bismillaa feetu jettaa feetu jechuu baattaa wuduuni qee bakka jira jechuummoo ammoo maqaa rabbii irra dubbachuun sunnaadha gaariidha jaanii dubbatan ulamaa'onni sharxii wudu'aatii miti immoo. Ummaal godhuu deema sharxii wudu'aa godhuu deema fudhataman qabu darbime hadiisa. Hadiisni kun maal ta'e dhiiroo da'ifummaa isaa maaltu keessa jira? بإسناد ضعيف لأنه من رواية يعقوب بن سلمة جن ودو يعقوب بن سلمة الليثي عن أبي هريرة ولا يعرف له سماع من أبيه mucaan kun abbuma isaarraa hun qaraane hin ta'uu darbi gaddee mimmaasiisi qad ruwiya min turuqin laa yaqlu waahidun minha amma qaaliin karaa hedduu tuqaarraa qullaan taaneen odeeffame illaa annahu yuqawwii ba'duhaa ba'dan ja garii riwaayaa tanaa garii jabeeti walizaa qaala ibnu abii shaybata sabata lanaa nuuf bakka jira annabi sallallahu alaihi wasallam qaalahu ergamaan dubbii tana je'ee jechuun waan taateef bakka nuu jirte jechuu dandeenya karaa hedduun dhufe hadiisni guututti hin darbinu bismillaa jechuun sunnaadhaa jechuu ni dandeenya abaduu sharxii wudu'aatii miti tana jalaa haqi wanna keessa maal jedhamoo waajibaata wudu'aa keessa lakkaa'amisa usuula keessa التسمية مع الذكر sun kaa'e sharxii godha waajiba godha moo ee san keessa lakkaawa inni min beeyne mee laali adda baduu akkasimi sirraa laali bismillaan ammoo wudu'a irra akka waa takka illee finne beekuu qabna tana hadiisni hundinuu waan da'iifa ta'eef hukmii tana kennuu hin danda'u xiqqoo waan taateef sunna'aa jechuu sunana wudu'aa keessa galchuu ni dandeenya malee waajibaatattis ol fuudhuu hin dandeenyu achumatti irraa dhaabbannaa warra waan dhageen fayyadamu rabbi nu haa godhu. Ijoollee